برو هذا بباقة وته وفي جيفته اسمه تتصل بتا اسمه تتصل فتا برو سيني قاله واي ميك أو ديسا أكبر بدتي على بات وأكبر بدتي جافة سموني تقالته انتلتي تكاركتو هي هارن قبدو أبان قبدو ركو كيسا وفت دبي سنتي هو يعني ركو إثيوبيا سلالته هو تنا إيش جرتي هو جيسي وجدته أجندة ما يفتت فتت كورمتي تاته دبرته فوتن سيقاله مش أيام دروما منيك أتقدرته غرغاسة برته أكيدس أماني جلكاته أسيتس جلكاته إسي شيء بلوته جولة منا مدامي دلوته نعنى الكان كيسن أديمتي هدون تسنتيم تو متى هنگتم يو أجندو ماشين أما دمني في بيفتو ناسفتن كان الرأي كيسين ناسفتو إنتلتي ركينا بيجتو سيني قاله إنتلتي ركو كيسة دبرته إنتلتي أدقان اتبوته والتي أفعل الحبيب تكن كرر فودني مالا تي في دني تي في كيسة دبرته في أما زنته فتا جتة المو في قد فتة إيسا جرتي والتي أجا الأرج نمني ركو كيسة درب إشيتنا سيقاله توني ركو ويتو نجر على التجنن أدسابة تفين تقلت فتا جتة اتهمت ماكن هم أفهم بنتو نما وجينين جيمي تبتو جتة غرسيته دمه وجين دولتي تبتو جتة وادا نتمه إنقد نما الربسني ركو كيسة باي كورمتاي هجاو جين الكان كيسة قديمتي أكو أما بيفتو جتة دلوتا بيا عربا دلوتو مثلا إثيوبيا غوتو قبل من دلوتو ما سيني مقايا هم تنتو تيجي ولدتنا من قبل أجفت أنا نجد إرجع بيكات أني إسام ما في غرسة فكينيا فتي مجتي كنا يروشين بيا جرت يروشين ركضتو إن يركنا كيسة هندربا أكد على تدي نمني صدركا كنا رجيرو أيوة لا أنا مجتي كنا هوندا جتين قد غستي يلان جرا لا أجفت غستي يلان تايرو هوندا namni cittee kanarratti duulaa jiru warra gaafa isheen rakkatte bakka isheen jirtu beenne. Himbeekini ani laali uduu gaafa ani mataa keessatti rakkoo koos aggeeffadhu. Oromooni ijoolleen amma asitti si arrasitu tuni aggeeffadhu la yoo yaada qabaatte. Gaafa ani namuma tokko ofumarraa hin kaasesitti malaan. Kaate ganni horoo dhufte joordonii gaafa siin asuftu ani fi ganniin Reporti satu wal banne gafa demnu komentin na barra isu hunti man nanja betu borwal kufiftu uf egganno godada tokko je gafa ani mica gamme kana ginin tabaddu tiji borusi kufisa micaan kuni uf eggaddu komenti miliyan to kessa to qabachu qabda komentin jolle oromo ani singargare isinti nutu singargare nutu warra gargare mati kasi musun wan ufu wan bekuf si barresa umman oromo wan sitti ufu wan bekuf sitti umman oromo hosa du sammu qabadde illena qabadde sammu ko kesatti san qabadde harran kufusi asin jirusi nama sanis darrafamu inje qamu yero sayitte chul amma sontan yero sanif sigale ijolle oromo wan bektu si barresa si gargaru qofani meti gargaare maal fidde om nu gargaartanii miti osoo gargaarin na gargaarin namni yaadan na gargaare namni komentiin na gargaare cimaadha micoontuun immoo daa'ima har'a immoo waa'ee kanaaf booche borummoo waan tokko of gooti micoontuun ajandaa sii dhaaba walumaa galatti amma nama gorsanii itti manii beektus miti tokko nama deebitee waan namaan dubbatinooti jetteeni isiin gurantanu komentii qubee caata gizeeti barreessiteef nama lolu si galee kanarra immoo gulantanu daa'imti ombaa haalan qabu abbaan qabu biyya ombaatitti badee jettee sababa oromootitti ufijjeeftee oromoo akkana godhe jechuurra waa'ee micee'oo tanaa safuu menxeqarashiyoo dhaaba hin dubbatinaa hawwi waa'ee siin dubbatinaa abbaan barbaade ufaa saqqaltu yoo barbaadde haa gangalattu abbaan barbaade yaa arrabsu abbaan barbaade yaa faarsu ajandaasii footoosii maanxoosii isa lagni guutee galuu ka'e sin liqibsinii jaarsi du'aa ka'e sin abaarnii yaa oromoo maaltu nu ga'e ofiinuu duuti maa ofuuti ga'e nu maaltu nu ga'e jumaan laala abbaa barbaadde haa galabbattu abbaa barbaadde haa arrabsitu namichicha bilaal kan jiru kana bilooginaa gaa warri modeetara qabdan maal barreessa si abbaan barbaade daabboosii hoo barbaade daabboosii fidee footoo shurraabii irratti tolfatee addatti haa maxxanfatu bilaak maal barreessa harta si argaan jira bara of qabi sinigalee abbaan barbaade laal bilaakiin kunillee shishin irratti tolfatee shurraabii irratti tolfatee addarratti footoo kaafatee irree irratti dugdarratti haa baatu hudduu biiftu yoo barbaade
namni waa si godhu hin jiru Kami modi tara na kenna. namni waan tokko si godhu hin jiru namni si hir'isu hin jiru namni si kennu hin jiru asumarratti jettanii wareen haasayina namichi kunoo gadan baasa yeesuni hoo barbaade tisheerti irratti maxxanfatee yaa hojjetu ilmoo namaa hoo taate kanumarraa hojii si argattee gara hojii si hojjettee jijjiiramuu hoo baatte oromoon asuma jira taa'ee itti kolfuu kanuma gabaabaa efa illeen isin ajajnetti namni ajajuu hin danda'u. Micayoon wannoo jalaan dhageenye maakii horoo jalaan dhageenye ani guyyaa lama gastii sii galee Dubaay natu beekaa dhiisi jeeni waan ilkaan addaa dhufi waan waadan na jaalatee fi natti naafte dulloonni mana arabaa anatu mana arabaati isin baasee waadaa jala isin kaa jette viidiyoo hojjette gaafa kaa gadi baatee laayif irratti si galee hin qabdi ijoolleen mana madaamitis nama isaa ta'u nama isiidhaa ta'u hin qabdi gadi baaftee dhiitu wajjin malee hin qabdi. Hunduu hin qabdi babbareeda maal fakkaata ijoollee ala keessa deemtu narraa qabee ijoollee ala keessa deemturra bareenni ilkaan warqii eessa jirti mana madaamii keessa jirti hin beektu malee si galee kanaafuu waa'ee miidhota gabaabumatti dhiisaa hin dubbatina waa'uma isiitu hin dubbatina dhugaa rabbi dhiisaa ijuma allaalaa akka barbaaddaa taatu barbaaddu paantii naa fidanii barbaaddu qumxaa naa fidan. Daabboomti shamarran Oromoo kun warqii qabaa tokko yookaan ibsiin na bira jira jedha. Subhanallah. Jira bakka waan biraa waamina maqumti ishee waamu siniin dabbaru dhugaa waaqa jiraata. Akkamitti maqaa waamtanii akkamitti. Intala seenaa jedhamtu tokko ishee kam isheen seenaa warra tuulamaa ishee kanaa isheen kaleessa gadi gombistee arrabsaa turte tokko ishee. Sidhaa seenaa. Seenaa dubbadhu muti. Seenaa Orooti anaa mitaa biifti maalaalee. Ana miti ani monitara bibtu ti udah mal tanam bet mo tachit sab. Okay. Hundafu yutas gabba men isa. Me callisatu ma isa me illalla macarrashuma yu illalla wanta yefi me isin isa me. Isa men dubbatna irraa. Asa warreen kan Ajanda jijjiira. Waan biraa haasaa. Ajandaa jijjiira ammas waa'ee daabboo dhiisaa bakka. Ati sirra deebitee waamta'e afaan akkamiitiin waamtu joo maal jedhanii? Maal taatee damme dhiisaan jedhee bara ajandaa fuudhame kaleessa jechuudha wanti na aarse tokko jira je intala seenaa kan jedhamtu tokko je argiteetta kaleessa. Dhiisi. Isheen na aarsite miti garuu hinuma na gubde intalli suni jechuudha har'allee gastii bane haaftu jennaan na fuudhe ani kosa isheen arrabsitu sana aare malee biiftuuni. Maaliif daa'ima ani maaliif irraa dubbatu otuma ta'eeyyuu maaliif gadi ishee gombisuu haqanii qo'ee shaggeeffa maaliifuu arraba ishee bicha arrabsite miti unuyyuu hundi keenyiyyuu jirra maaliif gadi gombistee arrabsuu haxxee intalli sun bara isayyuu akkatti isheen dubbatu isayyuu biiftuun immoo mana ishee keessa haxxee achi teessee boosi kaleessa jaan nama gubdu intalli sun iyyuu jechuudha dhugaa rabbii. Dubbadhaan naanti madaamin na waamti Sin jabbari ko biiftuun ikkoo dhugaa dubbachuuf maal beektu baay'ee daa'imadha uumaan biitu dhugaa rabbii. Ganaadha ganaa Biiftuun bara ilaa suusa dhaggeeffadha. Biiftuun isuma har'a jette kana bormura deebitee boossi. Dhugaa rabbi maaliif baay'ee jira laafettiidha. dhugaa rabbii hin beektu baay'ee daa'imadha. Dabbatte malee homaa tokko hin beektu. Nafumeedha dhaabbaddaa bu'aa jiraatu daa'ima. Hojii irratti ijoolleen hojii maaf hin galle jettan eenyuyyuu kan beeku siifan ni beekti siifooni bakka isheen jirtu. Hojiin ijoollee warra afaan beektu Dubaay keessatti nama nyaata hojjechuu danda'u malee ijoolleen haaraa daftee hojiin argattu. Biiftuun bakka wayirree hojii galteeti hojii bakka sanaati baate. Dhugaa sanitti ma'an hojii seente kunoo biiftuuti waamaa gaafadha. Hojii sanaati madaamittiin baaste. Hojiin yoo sirratee fi ni galti. Isumayyuu beeksisaa hojjettuu kaffaltiin kaffalamaa fi jedhani walii galan. Aartee mooyyuu ijoollee haa arrabsitu kan miira keessa ishee gashee isheetiin koomentii manamaati waa biraa tokkitti miti. Ijoolleen afaan hin beekne biyya kana keessatti hojiin argatan. Ani mucittiin jirtu amma maktabarra jirti. Kaleessa dhuftee akka warra afaan beeku nyaata hojjechuu danda'u amma immoo galuu hin dandeessu. Rakkoon jiru kana qofa. Hanga isheen hojii ishee argattee seentutti yoo beeksisni kun itti fufee miindaa bareedaa kaffalanii fi waraqaan ishee irraa dalagame kanayyuu itti fuftee hojjetti. Yoo garuu kun isheef hin mijanne
madaami haaraa ijoollee irraa waraqaa hojjettee afaan barsiisattu yoo argatte bakka sana gashanii hojjetti. Hangasitti immoo obsa gaafata. Mucittiin kun kaleessa dhufte afaan hin beektu. Bakka biiftuu dhaabi kamaaloo ajandaa kana dhaabaa jennee be amma waa'ee galuu isheetis waa'ee jiraachuu isheetis dhiisaa bakka irra darbaa. No, ani warra hojii maafin seentu warra jedhaniif deebise malani biiftuu guyyaa tokko nama ajandaa godheen beeku. Hojii kiyyarraa guyyaa tokko nama ajandaa godheen beeku. Dhaggeeffadhu biiftuu dhaggeeffadhu. Nama kamiifi yaada ibsite tokko yoo yaada gaarii barreesse tokko immoo waan hin taane barreessa. Saniifi ibsitee ittiin dandeessu waan ta'eef please yoo namummaan isinitti dhagahame ajandaa kana dhaaba. Please. Nagaa siniin jedheera hunda keessaniinu. Warruma riikoordii godhu kana hannama walitti ajandicha maa yoo jijjiirtanii gaariidha beektee an abbaan gaafa cabse ollaan gatii cabsaa'edha Oromooni. Ajandichuma jijjiirtanii waa biraa yoo haasoftan gaariidha. Maaliif jennaan ajandaan kun gaafa asirratti akkasittiin haasoftanii kaanis akkasuma daddabarsee haasaa babal'isuu ta'a. Nama sanaa yoo balleessaa yoo qabaate keessaan gorsuun isinirra jiraata. Namni ni dogoggora. Namni foonii yoomiyyuu taanaan dogoggoraa akka ta'e beeka. Hin dogoggoruu miti namni. Yoo dogoggoree nama sana irra deddeebi'anii gorsu reeffa firaa sagalii quweedha. Firummaan keenya Oromummaa walitti qabna waan ta'eefiyyuu irra deddeebitanii nam tokko yoo gorsitan Rabbiin birattillee seenaa Oromoo birattillee siniif gaariidha. Yoo nam tokko al takkaa lama gorsitanii sadii gorsitan al alfaffaatti yoo waan fe'e gootanillee homaa miti. Haga kanan taanetti al takkaa ittimtee booda al lama ittimtee booda nama kana ifatti baasuun gaariillee miti. Irra deddeebitanii gorsitanii nama kana qajeelummaatti deebisuun isinirra jiraata haasa'uun dura. Nama irra deddeebitee karaatti agarsiistee booda yoo namni sun didellee yoo haasofte gaarii miti Rabbii birattillee yoo haasofte rakkoon qabu. Garuu haga kanan taanetti yoo haasoftan qaawwa walii ifa wal baasu